على كل حال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورّي السلام عليكم التوّ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ورّنا عدوف التنانا ورّويل كام التوّيل كام بغنا قان دوفتان هندي كيسانو نورو سننجل سلام تاكيتان سنة كارا فبان دقتنا ربنا ما كارا باتين نابتي ملكاو أنا اللي سن اللي خالق السماوات والأرض ربي إنه هاقولو جتشو سنتان سودان إن شاء الله ربي براتاتي قرتي يرو دعاي قرأتان هندي كيسانو أمت الدنيا كيسر ركاتو درارامو كايد أجرق ربي الآباس هندي ساتو دعاي تيسانين دقتنا yeroo du'aa obboleessa keessan obboleetti teessanii gootan gartanii warra isin biran jirre isin dhageenne malaayikaan du'aa isan aamiin jettee fakkaata san rabbi si haa godhu jetti. Kanaaf hin dagatinaa inshaallah ofitti hin dondhoomina. Gaari abdii jihaad ulfaadhu akkasii akkaalee bareedduu ilmaan Oromoodha sagantaa keenya seenaa namirratti haa dhufume. Gaari guyyaadha wanni irraa laallu haala yerootii fi akkasuma adde Adaanech Abeebee gootittii Oromootii fi hojiilee bobboonsaa isiin dalagaa jirtu akka agartee akka biyyattii tanatti kantiibaa yookaan ammoo magaalaa guddittii Finfinneedha namni bulchaa jiru leencitti Oromooti jechuudha. Alhamdulillahi rabbii ulmaan Oromoodha warra biyyaa bu'aa buusanii maqaa Oromoo kakalee awwaalame ol qabanii gartee dalagaa jiran saatana wayyaa. Okay, ni laalla inshallah. Yaada mi harka isin kennachiisa namni yeroo namni hedduminaan seene yaada irra laallee waliin mari'annaa jechuudha. Irraa waliin laalla. Kanaaf akkaalee bareedduu ilmaan Oromoo gara haala yeroo irraa eegallaa haalli yeroodha. Kun hin beeknu argaa jirrutti karaa Eertiraatii fi Itoophiyaa jidduu wanni deemaa jiru. Akkuma kaleessa galgallee waliin laalletti Eertiraan asii achi taaf jettee kaanii buu jirti. Biyya keessatti lola kaasuu keessaayyuu naannoo Amaaraa fi Tigree jidduutti jechuudha naannoo Walqaayit kana karaa Suudaaniin sa'a 24 dalagaa turteetti milkaa'uu hin dandeenye akkuma walii galaatitti. Warri isiin ijaartee gurmeessitee biyyarra bobbaasuuf deemtu faannoon jechuudha. Faannoon taar rukutu jiranii tuunkaa agartee guyyaa irraa harkennattee karaa nagaatiin galuu jirti. Kun injifannoo guddaa agartee biyyattii keenyaaf fide kan ammoo warri TPLF illee akkasumas laaqumsa keessa seenanii karaa TPLF ammoo wanni sodaatamaa jiru mootummaa federaalaa yoo dubbiin jajjabaatte tankaarfii ilaalessaa hoogganoota isaanii irratti fudhachuudhaa fi qophii waan xumurame fakkaataa jechuudha. Maaliif warri gara Tigraay kun baalagee ta'anii jiranii warri TPLF duraanii Gabratsiyoon Faati wanni isaan dalagaa jiran waan hedduu fokkataa uummata isaanii illee dararaa jiruu fi naannoo jeequmsaa godhuuf sa'a 24 Shaabiyaa wajjin dalagaa jiranii kanaafuu mootummaan federaalaa dirqamee tankaarfii irratti fudhachuudhaaf karaa raayyaa ittisa biyyaatiin deemaa jira fakkaataa jechuudha. Kun kanaan wal qabatu waa'ee gartee asabii irratti dhiyoo kana guutuu addunyaan guutuun irratti haasa'aa turan Itoophiyaan karaa asabii karaa dippiloomaasiitiin karaa nagaatiin haga ammatti eegaa jirti. Yoo sun kan taane ta'eef ammoo Itoophiyaan gara bobbaa yaada yookaan baalee yookaan booleen jedhan keessa booleedhaan gartee asab galuun isii waan hin oolle jechuudha. Ammoo nama mul'achaa jiru sammaraa osoo hin taane mootummaan Eertiraadhaa humna ittiin Itoophiyaa dura dhaabbatu waan hin qabneef karaa Suudi Arabiyaa imaluudhaani mootummaa Suudi Arabiyaatiin egartee naannoo san kennee fi akkasiin Itoophiyaaf Suudi Arabiyaa afaan wal kaa'uuf tattaaffii guddaa godhe. Kunis waan milkaa'uun fakkaatu Suudi Arabiyaanis ol kaateedha maqaa Galaana Diimaa naannoo sanitti dantaa mataa isii jettee Itoophiyaa waliin loltu. Kaaniin ammoo mootummoonni gamtooman kan addunyaadhaa waa'ee bishaan asabii irratti Itoophiyaa fi Eertiraan gaafa Eertiraan fottottee biyya taatee achi baatu kaayameef kaachiin dura ammoo gartee bara 1950 akkas addunyaan waan kana keessatti waan tuumamee jira kunniinis lafa jira Itoophiyaaf harki lachuu harka mirgaati jechuudha. Kanaaf Itoophiyaan karaa dippiloomaasiitiin deeggarsa biyyoota guddatan irraa akkasuma biyyoota ollaa irraa waan argachaa jirtuuf gara lola seenuu deemuu irraa karaa nagayaatiin waan kana jala buutee hordofuun bu'aa guddaa isii qabaa jechuudha. Kun walumaa galatti malaammaltummaan biyyattii keessatti eegalamee deemaa jiru kan warroota sooshaal miidiyaa irraa eegalee namoota malaammaltummaa gartee magaalaalee keessatti hawaasa keessatti dalagan hunda isaattuu irratti poolisni federaalaa bobbaa tankaarfii fudhatee jira. Warroonni kaayoon jalaa baddee fi waan kana gubbatti keessaayyuu karaa gurbaa saggite dhukaaniitiin warroonni kaayoo isaa jala ijaaraman dardaraa fi waan garaa isin nyaatu deemaa jira. Warroonni jala ijaaramanii tooftaa biraatiin deemaa turan iyya adda addaa kaleessoo jiranii hagaa gaafiidhaaf mana bakka inni itti hidhamee dhaqanii achitti nullee waliin nu hidhaa jiran tokko gayaa jiranii. Akkasuma namoonni waan isin ajaa'ibsiisu haga namoota keenyaan baatutti nugusa keenya maa hiita warri jedhu gabbabba'uu jira jechuudha.
wanni tooftaan deemamaa jiruuf ijaarame karaa sooshaal miidiyaatiin biyyattii jeequu irratti haala adda addaatiin eega uummata keessee dhageettii horatan fincila adda addaa fonqolcha mootummaatiin haga baasutti karaa durriyyee kanniinitiin qindeessuudhaaf wanni deemamee mul'achaa jiru ni jira jechuudha. Kanaaf warri karaa kanaan qabamanii to'annoo jala oolan qormaan irra geggeeffamaa jira karaa poolisa federaalaa warri dhimmi ilaaluutiin jechuudha. Kun ammoo inni mul'achaa jiru akkuma isin argaa jirtanitti wannoonni kun mootummaa yookaan ammoo haanni dheeraan gartee mootummaa kanaaf keessaayyuu uummata Oromootiif qophaa'ee mul'achaa jira bakka adda addaati. Ol babba'u jira jechuudha. Kan biraa kan sooshaal miidiyaa irratti haasaa guddaa ta'e biroo ammatti deemaa jiru warra Ameerikaan gartee gara biyya teessanii galaa jetteen jechuudha. Isa kana gubbaa akka sooshaal miidiyaan keessaayyuu karaa warra mormitoota mootummaa kanaatii fi warri sadii akka malee iyyuu jiranii nafxanyootaa fi Oromoo fi warri TPLF hirriba dhabanii jiran. Maaliif abdiin isaanii warri shanshalata Ijiptii fi Shaabiyaa karaa adda addaatiin walii hidhee dalagaa ture warroota kanniini. Kanaaf warra biyya namaa keessa teettanii biyya teessa irra dhakaa darbitan maqaa liqimsaa keessaniitiin takka hangoon arganneef dandeetsanillee hin qabne maqaa hangootiin kun maqaa gosaatii warroonni waan kana daladdanii kalee taasiniin jechaa turre hadha wucuuf tattaafachuun takkallee isin hin baastu jechuudha. Hedduun namaa Ameerikaa keessa kologaltummaa argannaa mootummaa kana waan feeneen jennee akka feenetti diigne warri biyya keessatti haftan gartee akka feetan ta'a yoo feetan cilee ta'a daarayaa jechuudhaan uummata biyyaa gartee akka wal nyaatu nageenya akka hin buuneef yeroo dheeraa dalagaa turan jechuudha. Qunnaa namaa safaranii safarachuun hin oolu warri akkas dalage hadhaa mataa isaaniitu deebi'ee rakkina gugurdaa keessa seenaa jira jechuudha. Maaliif mootummaa kanarratti gartee biyya irratti baandaa ta'anii dalaganii mootummaa kanarra ololan taane oofanii uummata hambifnee mootummaan hambifnee waan harkaa hin qabne akka nama uummataa waa dalagaa jiru ala taa'etti alaayyaa turanii adda kaa yeroo kaa gara biyya teessanii galaa jedhanii alhamdulillah nagaa qabaa faayimshee gara biyya teessanii galaa jedhaniin dachiin jala liqimsituu dhabamtee jechuudha. Kanaaf lo'aroota warroota agartanii abukaatoo barbaadachuun bakka adda addaa irraa nu awwaala akkuma gootanillee gootan waan feetan gootan uummataan ammoo horii guuraa nu gargaara. Lo'aara nuu qaba yookaan abukaatoo jechuudha. Abukaatoo nuu qaba biyyeen nu nyaattee salphannee diqqaannee jedhanii iyyaa jiran jechuudha. Kuni gartee kaleessa ta'a isiniin jenne waan dandeettii hin qabne waan gartee ammallee jibbaadhaa fi dantaa mataa keessaniitii gootaniin hadha namni isin gargaaru tokko illee hin jiru. Hojiin keessan isinaa baaftu jennaan jechuudha. Kun kana. Kaan kaachirraa fi ammoo akka Oromootti mootummaan gara filmaataa deemaa jira. Filmaata kanaan duubatti wanni hedduun gabbaa'uu dhufuu jirti. Kun gaa warri baankii nigdi baankii maal kanneen qabdan warri gartee liqiin baankiidhaa isinirra jiru karaa gartanii warri waan adda addaatiin liqeeffatan namoonni liqeeffatanii fi warroonni biraallee wanni amma deemaa jiruuf tahaa jiru mootummaan karaa faayidaa jedhanii wantoota hundaa diijitaal gochuu jira. Of eeggannoo gochuudhaan gartee kaaddii faayidaa yookaan ammoo naashinaal ID baafachuudhaan wantoota silaa gartee isin rakkoo boru ta'u yoo sirreeffatan bareeda jechuudha. Mootummaan faayidaadhaa gartee dirqamaanii miti abboonni dirqama godhu maali isa malee paaspoora baafachuu bakka tokko sosoo waan takka illee dalaguu hin dandeettu. Kanaaf kunillee gabaabdumatti tana gamaa sagantaa keenyaa seenaa qilleensi kun akka ofii nu darbachuu ni mala gara sagantaa keenyaa isin seensiseenna jechuudha. Adda wanni waliin laalluuf itti dhufne leencitti Oromoo Aadde Adaanech sochiilee guddaa nama gartee Oromoon irraan dubbatin nullee irraan dubbatiniif yeroo dheeraa fuula gara biyyaatti deeffannee fi waan hedduu nu gammachiisuu fi biyyatti jijjiiruu dalaydee magaalaan Finfinnee akkana bareedde kana namni gahee leencaa keessaa qabu leencitti Oromoo Aadde Adaanech Abeebeeti jechuudha. Adaanech kormitti isii gartee dubartii dhiira caaltu waan hedduu dalaydee malaammaltummaa balleessuu uummata rakkataa karaa gubbaa guruu amantiin gosaan osoo hin qoodin abbootii amantiidhaa hunda isaa kabajjee waan hedduu dalaydee jirti. Kana qofaa miti jechuudha wanni akka itti isii ilaalaa turan Oromoo itti ilaalaa turanii kantiibaa taatee bulchaa magaalaa Finfinnee waliigala taateetiin wanni isiin dalagaa turte waan hedduu nama gammachiisu irraa waan tokko lallaalaa irraa dubbannaa jechuudha. Mee namoota isiin karaa irraa fuutee gargaarti dura waliin ilaalaatiin gara wanna hedduu waan dalagamee mul'atu manoota hedduu ijaartee namaaf kennitee jirti. Mee waan namni kun jedhu warri afaan Amaariffaan beeknellee isinii gabaabaadha isaan waliin ilaalaa jechuudha. ሸራ ቤት ውስጥ ተሰቃይቼ ነበርና አካል ጉዳተኛ ነኝ። 3 ልጆች አሉኝ። እጅግ በጣም ችግር ላይ ነበርኩ። ክረምት ዝናብ አለ፣ በዛ ላይ አጠገቤ ቱቦም ነበረኝ። ከልጆች ጋር ምንም አይመችም ነበረ። አሁን እግዚአብሔር ሰምቶልኝ ለዚህ ደርሻለሁ። መንግስታችን እግዚአብሔር ይስጥል፣ እግዚአብሔር ያክብር።
እድሜና ጤና ይስጥልኝ። ቤት ከጠየቁኝ ወደ 15 ዓመት ይሆናል። ይኸው የምኖርበት yaa qilleensa shaala qilleensi ni dhufa akkuma argaa jirtanii namoonni kunniin warroota mana hin qabne kaama dubbachuu deemu kun waggaa 15 mana gaafadhee ture hin arganne jedha. Adda immoo ilmaan Oromoo keessaayyuu Aadde Adaanechi waggaa 7 kana keessatti nama kuma agasiiti. Manoota kennitee jirti, manoota dhedheeraa fooqilee gartee babbareedaa hedduu ijaaranii jiranii. Fooqileen kunniin fooqilee gartee namoota miskiina kanaaf bakka namni kalee hin galiin biillaalee adda addaa. ምንድነው የይሁናውን ቤት እንኳን በተከራይ ካለ ጉዳት ጋር ማለት ካለ የጉዳት እንቅስቃሴ ጋር ተመጣጣኝ ላይሆን ይችላል ማለት ነው። በፊት በነበረው ምንድነው ለአካል ጉዳት ተሳቢ ይደረጋል ይባል ነበር፣ ግን አሁን ያየነው ነገር በተግባር ነው ማለት ነው። እና ትልቅ ነገር ነው፣ ትልቅ ደስታ ነው የሚሰማው። አኗኗራችን የደከመና በማር ቤት ውስጥ ነበር ልጆቼን ይዤ የምኖረው። ምንም አይነት የገቢ ምንጭና ምንም ተከራይቼ ወሮታ ማናን ቀምኔ ወሮታ ገርቴ ረከቻ ዱራን ከራ ጉባት ወሮ ኢጃን ቀምኔ ወራ ገርቴ ዊንቸሪ ለፈረ ደመን namoota akkanaa kanneen karaarraa guuruudhaan gartee manoota itti ijaaranii mana itti ijaaruu qofaa miti. Hawaasni kun bakka itti nyaata nyaatu qabanii guyyatti yeroo 3 nyaanni isaanii torban keessatti jijjiiramee foon wanni adda addaa dalagamee jechuudha. Biyyattii tana keessatti wannoota hedduun fakkeenyaaf kan namoonni keenya waakkatan namoonni alarraa dhufan warri gartee ka addunyaa kana keessatti hubannoota guddaa qaban akka namoota keenyaa jaamoo uf jala gallaalanii waan takka waakkatan osoo hin taane warroonni Afrikaarraa addunyaarraa dhufan አዲስ አበባ ስመጣ የመጀመሪያ አይደለም፣ 3 ጊዜ መጥቻለሁ። ነገር ግን አዲስ በጣም ተለውጣ ሳያት አላመንኩም። የት ነው ያለሁት እያልኩኝ ነበረ እና አዲስ አበባ ነው ያለሽው ሲሉኝ በእውነት ተደነቅኩ። ለእናንተም ደስ ብሎኛል። እንኳን ደስ አላችሁ። በጣም ብዙ የምለው ነገር አለ። የኢትዮጵያ ሕዝብ ላመሰግነው እወዳለሁ። ስለወደዳችሁኝ፣ ስላከበራችሁ በጣም ነው የማመሰግነው። ከተማዋ ፈረሰች፣ ይችል ሀገር ወዴት እየወሰዷት ነው እነዚህ ሰዎች? ከተማዋን አፈረሷት የሚሉ ብዙ ስላሉ አንዳንድ ጊዜ ፕሮፓጋንዳዎች በጣም ይሰራሉ እና ስለሚሰሩት ዴቨሎፕመንቶች ከሚነገረው በላይ ፕሮፓጋንዳዎቹ ልቀው ይገኛሉ። ምርጫ ስለደረሰ ስላልደረሰ ሳይሆን አመቱ ሙሉ ሲሰራ ነበር። ወናሞኒ ኩኒን ዱበቻ ጅራን መጋላ ታማቱኒ መጋላ ፊንፊኔዳን አዳምቲ ከዱፍ የሮ ባኤ ዱፋ ቱሬ ባገመደኒ መጋላ ፊንፊኔ ዋን ዱበተኒ ኦል ከን ጀዱኒ ወኖተ መጋላ ፊንፊኔ ኬሰ ደለጋኒ ሁደ ወርሰደች የሮ ሲም ፉራሌ ነማ ከኒቱ ወሮታ ምስኪና ወሮታ ገርቴ ሙንተር እንዴማን ወረማን አንቀምኔ የሮ ፉራም መናት ነሙ ቤት ከተማ ጳውሎስ ኢብራሂም Lala mootummaan kun dalagu jiru warri waan dalane jedhan karaa itti furaa warra gartee miskiina karaa gubbaa galu warra naafa kanneen yeroo furaan manaa kennamu jechuudha. ወይኗ ጌታቸው ዮናስ ተስፋዬ Biyyummaa keessaa jannata gallee jaliillaan. Warro dalagatu ቁርጡም የወንዝ አካባቢ የምንሰራው እናመሰግናለን። በሲስተም ታወጣ በኋላ የወጣላቸው ሰዎች ወደዚህ መጥተው ከትምህርት ከልክባች ኩርፋቸውን የገለጠው ይሆናል ማለት ነው። warra mana kennamu fammalle warra manoonni kennamu bakkoota adda addaa keessatti agarsiisaa jiru kun በሲስተም ትምህርት ከልክባ እጣውን ፕሮሰስ እያደረጉት ይገኛሉ። እነማን እንደደረሳቸው ያሳያል። ይታያቸዋል አይደል? ስም ይታያቸዋል። የወጣው ዕጣ ይታያል አይደል? ካለስ ያላችሁ
Ummanni kun ummata hireen mana ijaarameefi gahee suuraa fudhachuudhaaf as ta'aniitu laala. Wanni dalagamu kun yeroo tokko lamaan waggaa irraa waggaatti waggaa torban kana kanatti dalagamaa jira jechuudha. Amin jedha Oromoo hin jennoomina. Oromoon biyya diiga jedhan seenaa akkanaa dalage bartanii Oromoon biyya diiga jedhan biyya jaartu miskiina amantiin kutaan osoo hin qoodin karaa irraa guutuu manatti jaartu Oromoon. አካባቢው ደግሞ የወንዝ ልማቱ ሊሰራ ሲባል ቤት ያላቸው የቀበሌ ቤት ውስጥ ይኖሩ የነበሩ በምታዩት ትልቅ ስነስርዓት በደንብ ተስተናግደዋል። ወራ ማን ራዲገመ ነገረገለን ሚሶም አንቡቃም ቤቱ ሳይት ነው ጃሩ ነው ኩንሌ በከብራት ያመለ ፎቅ ሸነፋ ጉባ ጅራ ማን ከነል ይቀበነ ጀኒላላ ወረመና ከነሊፍ መነ ደቀኒ ላላረን እንደዚህ ደረጃ አድርሰውናል። ከፈንስ በቃቂ ነው ቃለች ወረ ደላጋቱ አከደላጋተን ማነቁስ ገነን ኢሲሚት ወኒ ሁንዲ ኡመታ ዳዋታን ጉዳነ ጀቱ ያመሰግናል ያየሁትን በዘመኔ በጣም ብዙ ነገር አይቻለሁ። እንደዚህ ደግሞ ጽድትና ውብ ያንን የመሰለ እንዴት ያለ ቆሻሻ እንዴት ያለ ወንዝ ዳር የሚተኙ ሰዎች እንደነበሩበት ታውቃላችሁ። አሁን ደግሞ በዚህ መንገድ ተቀይሮ የህፃናት መጫወቻ ወክ ማድረጊያ እጅግ በጣም ቆንጆ ነገር ተሰርቷል። ስላየሁ ደስ ብሎኛል። የዚህ ትውልድ አካል መሆኔ ያኮራኛል። ልጆቻችንን ይዘን ለመዞር የማታሳፍር እጅግ ደስ የሚል ንጹህ ስፍራ ይህን የሰሩ እጆች ይባረኩ። መሪዎች ኔትወርክ በመፍጠር ከሀገር ውጪ ሀብት የሚያጠራቅሙበት ሀገራቸው ላይ ያለማውን ሌላ ቦታ ኢንቨስት ሲያደርጉ ጭምር የሚታይበት ሀገራቸው ሳትበለጽግ ትውልድ በብዙ ጉስቁልና ውስጥ እያለ ኢፍታዊነት እያለ ባለሀብቶችም ከመንግስት ባለስልጣናት ጋር በመመሳጠር የሚሰሩበት ታሪክን አሳልፈናል። አሁን በምንገኝበት ሴና ደብረ ኬሰቲ ከን ገርቴ አቦቲን ቀቤኛ ወሮታ አንጎ ቀበወጅ ወሊገሉዳን ብየ ሳመኒ ገርቴ የሮ ሰን ኬሰሌ ደበርሲኔ ጅራ አመሌ ገርቴ ከን ነሞኒ ቀቤኛ ተኒ አለባሰኒ ቲንጅራተን ከአቦቲን ቀቤኛ መሌ ብየ ኦፊ ሚሶምሱ ዲሰኒ ብየ ነማ ኬሰለ ገን ኬሰሌ ደበሬ ጅራ ጀነቹ ተግባር ለመፈጸም የሚያስችል ሁኔታ ምቹ ሁኔታ እንዳይኖር ማድረግ ችለናል። የሀገርን ሀብት ለሀገር ልማት ወሮኒ ገርተኒ ቀቤኛ ሳመኒ ሀተኒ አለቲ ባሰኒ ዋን አዱራን ጀደሰን ደለገን አከሳን ዋን ሰኒን ጎኔ ጅራ ሀቱን አከ ገርቴ ቶክ ወኒ ዱራን ቶከን ጀቾዳ አዳዳነች ወሪ ቀቤኛ ቀባን ቀቤኛ ብየ ኬሰት ኢንቨስት ወይ ደለጉራ ብየ ነማ ኬሰ ኢንቨስት ወይ ደለጋ ቶአቾ ብየ ኬሳ ባሰኔቹ inni kun abbootiin qabeenyaatii fi warri hangoodhaa hattuun baalasilxaanis jetaniin san jechuudha. Waliin gartee uummata saamanii fi waan fedhan dalagaa turanii mootummoota dabaran keessatti adda sanniin lachuu dhoorginee hambifnee jirraa jedhanii jechuudha. Kun gartee kaaqabsoon godhame akka afaaniin jedhan kanaa miti jechuudha. በመዋል በኩል እጅግ በጣም ረጅም ርቀት መሄድ ችለናል።
karaa kanaan milkoomne karaa dheeree deemnee ውጤታማ የሆኑ የመጡበት መንግስታዊ የሆነ ሙስና በሀገራችን እንዳይካሄድ እንዲቆም ለማድረግ መንግስት በወሰደው ጠንካራ አቋም ነው። በአገልግሎት አሰጣጥ ውስጥ በብዙ መንገድ በጉቦኝነት በተገኘው አጋጣሚ በግለሰብ ደረጃ የሚገለጽ ሌብነት የሚፈጸምበት ሁኔታ የወቅቱ ተግዳሮት ሆኗል። ይህንን ተግዳሮት ለመከላከልና ለመሻገር የምንችለው ደግሞ ሁላችንም እጅ ለእጅ ተያይዘን ስንሰራ ነው። አንዱና የመጀመሪያው ትልቁ የቤት ስራችን ትውልድ ላይ የሞራል ልዕልና እንዲበለጽግ ስር የሰደደ ተረቶቻችንና ሙስናን የሚያበረታቱ አነጋገሮችና ምን ቸገረኝ የሚሉ ግዴለሽ አካሄዶችን በመዋጋት ነው። የሃይማኖት ተቋማት ትምህርት asgubbatti wanni jechuudha gartee wanni nu dalanne guddoon kan malaamaltummaa balleessuu akkaataa itti gartee ijoolleen boru keenya boru dhufa yookaan ammoo egeree biyya kanaatiif itti qulqulleessinu dalaguu irratti kun warroota maaltu na galche yookaan ammoo maaltu na dhibe jechuun bira taruun rakkoo akka fiduu fi haalota adda addaatiin jechuudha. Fakkeenyaaf karaa sooshaal miidiyaatiin namuu waan danda'een biyya tana ijaaruu irratti diiguu irratti warra fufan kanneen akkaataa san hin goone irratti dalaguu himan jechuudha. እንዲሁም የተለያየ ሲቪክ ማህበራት ተቋማት ሙስናን የሚጸየፍ በተግባርም በአመለካከትም የሚጸየፍ ትውልድ እንድናፈራ ከፍተኛ ኃላፊነት አለባቸው። ግብረ ገብነትን ማስተማር በተግባርም ደግሞ ምሳሌ ሆነን እንድንገኝላቸው malaamaltummaa waan hamtuu gartee warroonni dhimmi ilaalu kamuu jechuudha. Gartee abbootii qabeenyaa tahaa uummata gartee dhuunfaa tahaa namu waan kana balleessuu qofa osoo hin taane akka jibbamu godhuu irratti dalaguun dirqama keenya jechuudha. የአዲስ አበባን ጉዳይ ብልጭልጭ ነው